Yaa Rabbi nu roobi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi nu roobi. Amiin. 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 Yaa Rabbi nu roobi rooba gurguddaa. Amiin. Yaa Rabbi nu roobi. Amiin. Yaa Rabbi nu roobi. Amiin. Kun akkuma agartan dargaggeessa keenya hundinuu bee rooba guddaa waan kadhachaa jiruuf roobni dhabamee yeroo ammaan tanaa Harargee keessatti, Harargee keessa aanaa Gooroo guutuu iddoo jedhamtutti kunoo bifa kanaan Olii fi gadis nu keenya roobii jidduu sana nu dhiisee. Olii fi gad roobee jidduu tana nu Eessaaf aanaa dhiisee. Gooroo guutuu qofa. Aanaa Gooroo guutuu qofa keessattuu addatti roobni nu roobuu didee kunoo dargaggeessi bakka taa'u. Araddaa Madhisaa Jalala. Araddaa Madhisaa Jaalalaa bakka tatteenyu roobni nu roobuu didee ka'ee dargaggeessi hundinuu garaabaa dhiisee jimaa dhiisnee ol kaanee kadhachuu jirraa, rooba kadhachuu jirraa. Ummanni addunyaa, ummanni viidiyoo tana agaru hundinuu akka rooba nu kadhattan, akka nu dhaabbatan, gargaarsa keessan kadhaa teessanii nu bira dhaabbattan isin jenna. Viidiyoo tana hamma dhumaatti like fi share godhuudhaan, subscribe godhuudhaan uummata addunyaa biraan akka geessan isin jenna. Viidiyoo tana, namoota viidiyoo tana agartanii osoo like fi share hin goone, osoo Rabbi nuun kadhanne bira dabre hundinuu Rabbi maalaa godhu? Harkaa jiru. Rabbi isa maalaa godhu? Harkaa jiru. Rabbi harkaa jiru. Kanaafuu amma karaa kadhaa teenyaa deemna. Tokko tokkotti hundi keenya yaada keessan kan dandeessan jechuudha. Akkasumatti itti fufe hajii. Amma yoo amma akkanatti iddoo yoo kanatti itti fufe karaa booddee keessa karaa gargaarsaatti akka waan achi yaanu nu fakkeessa. Biyyuma tanaa baqachuu nu mudaa. Biyyuma tanaa baqachuu nu mudee jira jechuudha. Kadhaa lafa nagayaati. Kadhaa lafa nagaa osoo jiraniiti lafa kadhachuu jirra. Kanaafuu akka nun irraanfanneen isiniin jaa oo biyyattiinis akka miidiyaa hedduu ooftanii bakka haala kana biyyattii keessatti akka daddagaamu bakka hundattuu. Tanaan jaa. Ayyee. Amee mee hogguu takka mee yaade. Yaadaan hin qabu. Boqqolloon biyyaa guutuun dhabamte, obboleessa kiyya goggooyte osuma hoo kaayyate dhabamtee jirti. Ayyee. Sanumaafuu mataa nuuna wareeree jabbii lama bishaan fixadhee amma kiiloomeetira meeqaan deemee fidee yoo roobni roobe carooroma saniin dhuga. Anaa miti, boqqolloo miti, namni nu rooba saniin jiraate jechuudha obboleeyyan kiyya. Sanumaafuu nu hundi akka rooba kadhannee arraa mootummaanis nu laalee boqqolloonis waan akkana hafteef. Akkanaan yaa obboleeyyan kiyya karadhaa bakka jirtanii, uummanni asirra nu harku kun guutuun yaa obboleeyyan keenya nu karadhaa yaa kunoo tanuma yaanni kiyya. Ayyee, akkasumatti. Ayyee, yaanni nan qabu. Roobni nu didee kana boqqolloon dorrobdee akkama lafaafu jirti. Rabbi nu haa roobu jaa. Boqqolloon laa lammaa firii ilaala akkana gootee la. La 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 la. Akkana gaddi. Akkana lafaafu jirti laala gaggabaabattee boqqolloon. Tatanaa'uun godhanii jira. Tatanaa'uun geenyee jira beeka. Ah, waan mi'ooysu sana Rabbi nu dhorku deema. Baalatti hafuu deemti. Baalatti hafu deemte. Ha magaalaatillee, ha magaalaa jiraatullee akka du'aa nu godhatan. Akka du'aa nu gootaniin jaa. Viidiyoo tana like, share akka namuu nu gootaniin jaa. Kanuma kunoo yaanni. Ayyee, galatoome. Ayyee, karaa kiyya amma. Amma okay, karatti aantu dabarsaa yaadame dabarsaadhaan namni hundinuu akka du'aa godhu. Kiyya rooba nurraa qalee rooba namuma akka rooba nu kadhatanii jaa. Boqqolloonis goggoydee jirti, jimaanis goggogee jira. Gabartootni teenya hundinuu jimaa waan qamaatu dhabdeeti kun akkana haala gabbaatee Rabbi kadhachaa jirti. Nama akka Rabbi nu kadhatanii isin jaa yaadna. Lulluuqataan hundi bakka jiru. Lulluuqataan hundinuu bakka jiru ka'ee kanaan Rabbitti iyyuu jira. Nama kun kana Rabbitti iyyuu jira. Ayyee. Akkana yaadni kiyya kanuma. Seen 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 seen. Qotee bulaan keenya hundi dhumee waan jiruuf boqqolloonis goggooyitee akkuma rooba nu kadhataniin isiniin jaa, nu hundinuu rooba kadhannee roobni dhabamee jira, karaa gargaarsaa akka nu yaataniin mootummaan keenya guddaallee ministeera keenya muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmad illee akka nu gargaaruun jaa. Viidiyoo tana akka bira.